كن راديو نور الهدى راديو نور الهدى سجلي أمة بلداتي نور الهدى سورة قلبي مسلماتي نور الهدى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جتن كبجمتوتا دقيفتوتا راديو نور الهدى. الحمد لله غرغر ربي قداتين سجنتا قويا كمسا قبني دهان نجر جل كبرتي أوريفنو بلان دقيسوني قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتو تورفتو تميديا نور الهدى وديفنو قست جابركم لما فدك دمايسن دقيسفنا وديفنو قيار راكن سنيف ديسو نبو بلال حسيني دوينسا قدا بيروت كيست مودة لكوف سنموت دواني لبتو كوفي سدومي تربغهو غبافامي دوينسا ما كيبتا تدبر كركربو فتدوني مقالا بيروت كيست مودتين هنگام ماتيو تكاتي نمون لبتو كوفي سدومي ترباك دواني في kanneen biroo kuma shanii ol ta'an ammoo madaahuu qondaaltonni biyyattii beeksisan. Ministeerri fayyaa Lubnaan Hamaad Hassan balaa kana booda Aljaziiraaf akka himetti dhohinsa guddaa kanaan buufatni doonii harki caalu akka barbadaahee fi gamoowwan fageenya irra jiran hedduunis kan miidhaman ta'uu ibse. Balaa kana hordofuun hojjettoonni lubbuu baraaran helikopteraa fi makiinotaan deeggaramuun ibidda naannichatti qabatee ture carraaqqii cimaa booda kan to'atan ta'us ammas jijjigaa gamoowwanii jalatti namoonni hedduu kan awwaalaman akka tahee fi duulli lubbuu baraaruu fi namoota dhabaman barbaaduu kan itti fufe ta'uun beekamee jira. Pirezidaantiin Lubnaan Michel Aoun dhohinsi kun keemikaala amooniyam naayitireet jedhamu kan xaa'oo fi boombii tolchuuf oolu toonii 2750 mana kuusaa keessatti kuufameen uumame jedhe. Haaluma kanaan mootummaan biyyattii balaa kanaan wal qabatee qorannoo gaggeessuuf jecha qondaaltonni buufata doonii Beeruut hundi manuma isaanii keessatti to'annoo jala oolfamuu beeksise. Hoogganaan gumruukaa Badirdaa ergama isaatiin dhaabbanni isaa keemikaalli kun akka bakka sanaa kaafamuuf gaafate akka ture ibsuun ta'us gaafiin kenna hojiirra maaliif akka hin oolin adda baasuun gahee qorattootaati jedhe. Balaa hamaa kanaan wal qabatee Turkiyaa fi Qaxaar dabalatee biyyoonni hedduu hojjettoota yeroo balaa fi deeggarsa garaagaraa Lubnaaniif erganii jiran. Dhaabbileen Feesbuukii fi Tiwiitar akkaawuntii Pireezidaant Tiraamp irratti tarkaanfii fudhatan. Dhaabbanni Feesbuuk viidiyoo gabaabduu gaafiif deebisaa Tiraamp Fox News waliin godhe irraa kutamee maxxanfame haqee jira. Dhaabbatichi sababa haqeef odeeffannoon dhimma Koovid ilaalchisee fuula Feesbuuk Tiraamp irratti bahee miidhaa dhaqqabsiisuu kan danda'u jechuun ibse. Dubbii himaan Feesbuuk ibsa arba'aa kaleessaa kenneen viidiyoon kun odeeffannoo soba tahee gareen hawaasaa muraasni Covid-19 akka hin qabamne hima. Kun immoo imaammata nuti vaayirasii kooroonaa ilaalchisee baasne ni faallessa jedhe. Haaluma wal fakkaatuun Tiwiitaris hanga gareen Tiraamp viidiyoo sana haquutti akkaawuntii isaa akka hin fayyadamne ugguruu beeksise. Tiraamp viidiyoo kanarratti ijoolleen Covid-19 hin qabaman jedhe. Haa ta'u malee dhaabbanni fayyaa hawaasaa Ameerikaa ijoolleen Covid-19 akka qabamuu danda'an ibsaa fi gorsaa ture. Ameerikaa keessatti yeroo ammaa namootni miiliyoona 4,973,741 vaayirasichaan qabaman jidduu namoonni 161,061 du'uu gabaafame. Gama biraatiin ammoo guutuu addunyaa keessatti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii miiliyoona 19 dabree jira. Namoonni 711,858 ammoo sababa vaayirasii kanaatiin du'uu ragaaleen ni mul'isu. Egaan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Nuur al-Hudaa odeeffannoon guyyaa irraatiif qabannee dhiyaanne kanumaa qophiilee hafan wajjin turtii gaarii qabaadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. hayyee buleessa keenya Abulaal odeeffannoo nuuf dhiyeesseef galatoomni. Rabbiin sirraa haa jaalatu. Egaan kabajamtoota dhageeffattoota keenya amma gama jaarmaya bultii Islaamaatti ceena. Iyyannoo alhada dabre dhiyaateef murtii sheekni keenya Dr. Luwaal Islaam nuuf dhiyeessan akka itti aanutti isiniif dhiyeessina.
Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Daddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti hidhamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun daddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Daddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisii halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisii ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أبلوان كنكو أبلوان مسلمة أبوتي أفانكنا لقيفتو سهر دوفوتاتي في نور الهدى شفتي خيسنو بكم جرتنتي وهند درا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيجان سلامتا إسلامات إسنجراتي سنبودتي أكا عادات اللي أكا مولتن أكا مولتيو جني ركني تقولين هنجرو خانا بودان أدوچين تركان فنن درتي خراه دي بسا إياناتي سنينيتي ورا برانا خبر هدو ورا قرتي عمني كانتي إساني الرديبي خهجين قولين هجي قولي خumraan godhin umraa godhee ka bultiin jaarin bultii jaaree ta bultiin jaarin bultii jaartee ka fayyaa dhabee nuu fayyee ka rakkoo keessa jiru rakkoo irraa bahee ka hidhaa keessa jiru hidhaa nuu bahee warra yeroo kana agartee qilleensa bareedaa irratti keessaa humna rabbi ka'abaa biratti warra wal arkuu rabbiin nu haa godhu jechaadha amma gartee kara gartee gaafilee iyyannaa teessaniitti dabarra gaafiin arrantanaa akka jettu obboleessi keenya tokko akka jiru akkuma ilmi namaa bultii jaaruuttiin bultii jaaree rabbiin duuba intala ajaa'ibaa takka rabbiin naa kennee je gaafaan fuudhu humaa gartee harkaan qabu mahariidha liqitti maharii godhee je mee dhageeffadha warreen dhiira akkuma san shamarran illeen duuba maharii harkaan qabu akkasitti liqitti maharii godhee fuudhee jaartii tiyyaan duuba wanni wali isiif seene waan akkanaatiin mahariif sii kennaa je'eetiin wulii bakkaahuu baallama seeneef walii seenne duuba haati mana kiyyaa tunii waa takka illeen isittiin dhagayamne wanni gartee jibbansa je'amu akkasumatti na dhugoomsitee waan hin baallama isiif adii seeni suni narraa fudhatte haa ta'u gammachumaan odoo waliin jirru haati mana kiyyaa tuni guyyaa tokko kanuma lafaa kaatee yaa ahammee keenya yee maharii tiyyaa tarii gartee waan akkanaatiin gartee sii kenna naan jette suni ani gartee rabbi kiyyaa jecha sii dhiisee naan jette mee dhageeffadhaa jara keenya shamarran keessaa ani maharii tiyya san sii dhiisee naan jette gaafa isiin akkana jettu turuu kiyyaafis fitti if dhaammodhee karaa tokkoonis isiirraa gammadee mee isiin akkana naan jechuun kuni shari'aa islaamummaa keessatti waan hin beekumsa shari'aa islaamummaa hin qabneef jecha karaa gartee nuura hudaa kana mee gulufeetiin iyyannaa too durfadhee wanni jaartiin tiyya naan jette tun hukumii shari'aa keessatti akkamii adda firraa baradhaa jeetiin kara keessan dhufe mee waan gama keessanii waaniin gartee ani jaartii tiyyaaf wulii seenee wulii saniin guutin jaartiin tiyya kanuma lafaa kaatee gammachuu tanaan na afaan baate heerri shari'aa islaamummaa yoo waan isiin gartee wulii seeneef sana sii dhiisenaan jechuu kana irraa gammadee qeebaladde gama rabbiitii wanni na tuquuni jirtii ija obboleessi keenya kun gaafiin tun isin cufaa galtu galuun dhabdu deebisaan waa hunda duraa yaa gabricha rabbi تدراتي ربي خيغلتهم فدو تدراتي ربين كي خسي اسم مسلم خسي قولي خلمي سادا مهرين جارتي تياتو نرد ديني ده جتشو خيسي بيسيسي مهرين ديررتي ديني انت لا دالا دا وان بلتي سيميتو اتكلين قبتو تكتي تنبي خاديرتي مهري فرجون نخاسين بليسو فرجو دبون دالا دا غرو غربارتي ديني ده ديرتي كسيت إفا بيتو
ammoo ati deynii tana yaaddoytee wiliigu isiif seentee akka gartee waan kana if duraaf isiif kennitu gootee isiin tun gartee guyyaa keeysaa lafaa kaateetuma waan wiliinaa seente san sii dhiisee siin jechuun kuni ta duraati rabbiin keeniyyaa bareedduute tan ati jaartii teen kaa'inin ta isiin ganin yaada kee sirrii tee bareedduu rabbiin si keessatti arkee jaartii tee tana sii laaffisee rahmata keessa sii kaayee maharii siidha siif dhiisuun waan laaftutti hin fudhatin takka rabbi keetiif galatoonfadhu duuba akka keetiitis warra gartaa waan isaanirra jiru kana karatti sifirraa galchuu itti yaadda'u rabbinaa heddummeessu akkuma san fakkaattuun talatanaallee warra gartee mahariin tiyyatuuni haqa kiyya jaarsa kiyya kennuun danda'a sadaqachuudhaan danda'a jechuun itti dhagahame akkanatti jaarsaaf dhiifama godhuus rabbi haa heddummeessu jenna ammoo shamarran keenya wanniin hin dhaamu maharii fudhachuu dhabuun ta duraatiin kaa keessaniin miidhu irra hedduun dhalaa hogga waa gaafattu maalis naan kennine maalis naan goone jette waa hedduu lakkoyti tanaaf jecha nafaqaanis ni kaan balleessu gurbaadhaa itti gaafata maharii fudhachuunis ati wanni si rakkaa wanni ni kaa miidhaan jiru ammoo inni deyni gurbaarratti beeki tanaaf jecha warreen gartee waan akkanaa fitti beekuus hatattamaa waan kana akka firraa galchan dhaamsaan dhaamaaf takka akkuma san dhalaaleen takka wallaaltuunis ni jirti hogga jaarsii qaceelaan maharii kennuuf hay neekuuf deemta addaan yaa'uu deemna warra akkana je'ee yaaduu jira duuba kunis wallaala guddaarraa maharii aslii maharii harkumarratti hoggusan sigalee fudhachuudha qabde duuba dhalaan fudhachuudha qabdi gurbaaleen hogguma san firraa kennuu danda'a tanaafuu mahariin tuni yaa jara keenya haqa dhalaati waani isiidhaan saala siidha halaaloofatanii beekadha sigalee kuma akkasuma jennabiin keenya illee alayhi salaatu wassalaam barmaani waani isaan jaartiin tun teetun halaal sii ta'uudhaaf hula waan ittiin ol seenan jechuudha duba tanaaf jecha wanni kun akka isaan irratti jiru dhiirti cuftiin haa beeytu garuu mahariin liqittis ni taati cinaa amma kanneen cinaa boodattis ni taati xiqqottis ni taati milyoonatti illee waataytum ihdaahunna qinxaaran jee rabbiin yoo milyoona illee kennitan uma taate garuu irra caaltuun mahariidha irra caalaan maharii dhalaadha waan gartee xiqqaatee gurbarratti ulfaanne santu barakaadha jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam duba tanaaf jecha yaa obboleessa keenya wani gartee sirraayis kajeellu akkuma san warra gartee waan akkanaa kana mahariin tuni amaana deynin irra jirtu jecha warran beeyneef wani dhaamnu waan isaan irra jiru dafaniif irraa galchuu takka ammoo yoo gartee ajalina dhufe haadha manaatiin waan akkanaa bakka maharii teetii fudhu jiin takka ammoo yoon du'e dhiifama naa godhi jii gaafadhu hunilleen dhiifama isii gaafachuun fedhinnaa isiitiin ta'uu qabdi gariin wallahi waan ajaa'ibaa rabbiin dhageessise tamaharii gaafattee intalnaa ati weega walit dhufni wannummaan ani si baasaa jiru maharii teetii olii hajuuni jira laalaa haa inni jaahilli kana jedhan nafaqaan sun anarratti waajibaa jechuun ittiin dhagamtu bar maaliif warreen akkana warra gartee jaartiin carraayixee gargaartu bar haa ta'u walumaa galattu waaniin gartee ani baasaa jiruutu maadii teetirra guddachuun jaahilummaa wallaala olitti namni haa beeku tanaaf jecha akkuma san gartee shamarran keenyaafis wani dhaamnu maarii teeysan abbaa manaa keeysaniif kennuu dandeeysan laal inumaa san bira huttee khayrii feetu cufa keeysatti hojjechuu dandeeysa fudhattee haadha abbaa keetii kennuu dandeeysa masgidaan jaaruu dandeeysa madrasaan jaaruu dandeeysa eelaan qotu dandeeysa ulamaa'iin gargaaruu dandeeysa barattoota kitaaba bituuf horii san fudhattee bituudhaaf dandeeysa ijoollee yataamaan guddisuu dandeeysa tanaaf jecha namoonni dhiira ta'anis wanni kana har'a jiru boruun sii kenna iftaaniin sii kennaa tana haa dhiisani wanni kun odoo isaan if hin bayyananne duuti isaanii dhufuudhaa mala duuba
هاتا ولما قالتو وبليس خينيا وانا اتي اما اقافت خنا ودو قرتانا ما علماء التلمالي خديرت بخوطاتي رب سورة النساء آية سديسة خيستي دبت دوبة آية سديسة أكم جي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآتوا النساء صدقاتهن نحلة نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه فكلوها هنيئا مريئا الله أكبر لا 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 انت لا تكوقفوتا مهري سير آخرنا في ربي يو اسم فإنا سيتين اسني فخنته فرد دايتك أناني أجي أكسي رب انقرتي أتلي ختياد دويتي وان كان خيس برو داف في الراقل شو داف اتياد دويتي سرب سرها جالتو أكو مثلا وبليتي تينيا خاتين خاتين خنات إسنجين إفما خيرين يتيتا سنجت اللي ربي نسيرها كيبلو ورك خيسني ربي نواهد ميسوجن قافل لما يسا أكجتو وبليتين تنجدك ماذا كيف هذا جرخي أنتوني إيجابل تيجاري أبا من خوتيتي وجين أمتا تربجتي ده كيف هذا جارسخي يخوني أكاتنا إني تولد دفني أني بيان جرا إني بيا عربا راكم دفتي أكما نمني قرتي وقفوا رادي مغا أدو فنان نتوت أدو نجلا فنان نتي انتظتون انت لأكناتي فودي جاني سنر النفودي أنا اللي واتك إسران بيخو ماذا كيف هذا أنا اللي نفرسني تبغى قربان كنت شراكتها أكنا جاني أكسب فوق خنا سيني لا بكتنا دوغون غرجيرو جرين كن قربان كن مال كيس تورنا ما أكمي دين كبا سجوده انتلتوني سنكافن قربان كنيس وهما قرتي تجمد يوخين ديمتو ديرتو خارو داغتي لوچا وما كناتي وان قرتي دماجيرو خنا تنقوم ندي سنيت وان دماجيرو ولي ودي سني سني رجرخم بولتي جاري جيجو إنو ما بر سلاوان براتيمي حال لساهو أكام ملي أدو في الرقافة تجاري انتلتي تندوبا ولو ما قالتو حال خنا رتين بولتي وجنجاري جت ميري كيف هذا جرخي أتو حال خنا رتي ديارو وجنجران نخنا دوبا قياتو كوانين تكاغرتي نمودتينين جارسخي يخنا وان إني تهبري يتي أرى أكم تمي مال الرتي أغرتي جنان دوبا وانين الرتي أركي أبا من خيخوني إنما أجايباتي نما غرتي منا ساخنا خيستي يو غرتي واتكنا غرغاري وان قرارتا وقرار رافودي والكا غرتي غنك متكلي يولقف وان جبي تكلي وان بناتا وتكلي يو جقال حچو خيسا خيلي يو فرادچاسي اكوان دقينيا يسدغيما نما افتولو نما انانيه نما لبوسا غرتي قنني سوتوكو نما اجايباتي خنان دوبا قياتكو نما خنا خرا وجدي مني ولي رتي فياد أبن ملي ولي بيخني فياد بجتي أبليتين تنجتون قاف خنا نفودي مستشفى نجيسة دوان برخاية خرا دلقا سادين قلقلن الأفدوبة هقادو في أنو مفيانك أبني تناني خيوانو قدين أنجا أكسمتي في كبيتي واجب خيوانين دين دهيرات خيني درخاية قوتو نيارو لنا ننجو عجيب قاف تكو دوبا odumaan fayyaa dhabaa kana gartee ciisu namni bakka tokko gartee na hadhaadhiyyuu kana quba qabaatu nam tokko jiru rabbii gaditti obboleettii isaa xiqqoo takka halkanii guyyaan irra deemee na gaafata isiisan qofaa diqqishoo waan gargaara gaaf tokko gabbaheetumaan dukkaana irraa hin waa bitadha jee laal isuma kanaan deemee naabiti jechuu jibbansaa jecha maaliif jecha نما وان لا وان كوفيتك أولين قبني خرحمة نانغوني أصغر قلي مي وان سناغو إجاني أتشدك وانا بيتي يونجي وان براتو نانجي جي قيدو كاردك أجت دوبا أكمان دكتين جوالا منتي رانفردي أولدي بيه ولادة دوية وغن الرابني جوالا تكون كني مين جيني جت هقا خنا مالي دلوقتي تأسل أبتي جوالا ناخني أكمل إفلال أكمل سيسيتا والسيني فدوها نرجعتها أنا سبير أنا سواق خيتي سبير عند دلقة ميجي تخنا لا جرخي برعنو سنينو خنين استعارك أبون يا أما كينيا لا أما كينيا مي جوال تكون خني جين جت مقاس هذا بي أكسيد جا وان أكناتي نورانن أكمام بيتين كوت في الرخرة والرخينيا دوبها على خنتي
هاته نما خنا وجي ميكمتي وجين جرادنا حالا قبو حالا عملا قبو نمني قرتي رحمة ولينقوني جارسي قرتي جارتي في جارتي في خدمون isi gargaaruun xiqqeenyaami waan akkanaa kaname anilleen beekuu baatu dhinnilleen beekuu baatu arra gartee afaan keenyaan miidiyaan keenya lafa nu heddummaateen lafa jira tanaafin kara keeysan kophee malee fiigaa dhufe mee waan kana odoon tarkaanfiin fudhanneen duratti heerri shari'aa islaamaa akka jettuun kara keeysaniin akka abbaa iyyannaa tana wadhaddachaan akka gartee naa geeysanii fidhisinitti dhufe jettii dubbalii dinteen. yaa obboleetii tanteenya ta duraati wanni ati jettu kun waan haara yaami duuba fakkaataan jaarsa keetii kun hedduu fakkaataan haata jaarsa keetii kun tokko lama miti ammoo irra guddoo wanni waan kana fidu wallaala gartee namni kun dal barnootuma diinillee beekin barnootuma addunyaa illee yoo waa barate sammuunsaa qaramtee jirti takkitti na beeki irra hedduun dhibbarra harki 80-90 nama jaahilummaa akka dhalate jiruuf nama khar tokkoonis waan islaamummaan taate haadha abbaarraan baratiin nama khar tokkoonis namnummaan wajjiin mana keessa jiru kun shariika kan baniiti bultii wajjiin jaarran najee waa takka isatti hin dhagaamne jiruu keessatti duuba tanaaf khaadima sise tanaaf gabritti isaa sise ammoo wanni haalli gartee jaarsi keekunis wajjiin hojjetaa jiru kun islaamummaarraa fagoo فجيني الرافقو لا إسلام ما الرافقو وني أتبيخو قبطو لما يسا سينا نبي خيني الره اللي فقو عليه الصلاة والسلام نبي كيني عليه الصلاة والسلام من سا خيستي ورسا قرقار من خيستي ورساني نقرقار إنو ما رأي اللي علم خب يوبك أيتيني هدنا هجو يوبك أيتيني هدنا إنو ما سنبير دبري بشان قرتيك آمان ديك أتني اللي ولين سيني ورسا راك آمان ديك إرادي توجين دوبة صدر كاخنجه نبي كنيا عليه الصلاة والسلام ورسا خدموا في جالته في تجاجلوا خيستي دوبا وني أتي خنا خيس سمودي مالي جرجروا خيتي ودون ما نمنخم بي عربا الرادو في مالك أكابانا ما كان تجاني خنان دقموا خيتيتو وان كان خيسا سمودي دوبا ولو ما قالتو فرماني قرتي أبتو مالي فرماني أما دابتو مالي فرماذا دابتو خانا رتي واني سينجن يا أباليتي تين إيغا واني أبا منا خيتي خوني واني هجتا جرخون إسلام ما رافقو سينا نبي خينيا راهي اللي فقو هيرا في سيرا إسلام ما راهي فقو جتا إيغا بيتي واني سي وإنما إلمونا ما وهما إلمونا ماك عبد الراهي اللي فقو إنما إلمونا ما خيست يهودا في نصارى وكيفة اللي جيس نمك عادة إساتي ورسا وجين شريخ التبيغا سنشوف الراء فقو أبام من خيتي ونني وجه تاجر وهم إسلام ربي هابي خوان كان ورساني خيسا نمني كان وقالوا نسني مالا سنير راقرتي مالف توكو توكو ولا لان جاهلي يو جارتي غرغارن أكتك إنياتي نمفردو أتي مال أكمل جارتي تيتيف مال تاتا ورا ولا لسه موساني دكاني سجيتشو تكاو شريخة بدا قرتي إساخة نرى وانا كان قالوا لني ملا دوبا دوبا أكو مثلا نمنخوني برنوتا أما يالي خدين أدونتين سن اللي أبون ساني ملتي نمنخون مكة قرتين ألتين تجيراتو لني ملا سماتو نربي خربي بودان تناف جيتش وني سيف دامنو آتي بولتيتين ديكين جما خيتين وان دبريس تأتي إفقوتي أودو خيسن وباتين إتسينتي فتي مرتي قولي بولتيتي خيستي أوبسي هيكتي سنجرجرين وان كان الرتي هالا إنك أبو خان الرتي علمائي نمدين قيوخ إني لميتي يوخي مالكي يجيه متون غرغار سفد هيوتان غرغار سفد خنان دبدو ور خيسني في ورساني تنغرغار سفد مالف علمنا ما خوني واني وجنجراتو حالة بريدة قبيني مني بلان الدنيان وان شفتنو جروهن تلجتو واني من خيس أرقيس حالة بريدة والخبجو والأمنو خناولين جراتو دوبا خيساهو نمتشخوني يوغرتي خربي سان أبني خدين قباني تاتي ولما قالت ربي خيتيس خدتشا خرادن ديمون
يا رب هركساتي نباسي نمتجخو يو خيرنا انقباني سجود خي ستي ربي خي خدد ذكري قدسي أتمانو متى خيتيف ربي خي قرتي وان سر دبر دور تجرجرتي ودو ربي كالاتين بلتي سنتتنا إران فردو أمو مرة إيقالي ربي خي خردو إرهدو واني المنا ما قرقارتي فتون لبرا لبتي دعاء بك هدو تلتي فرماتاتو قام ربي تي خرأتي قبان قبنين سيف لفا خانا شوفان در دبنان أتشبودان هيكا بربادون مرق خيتي واني وان كنا سلور كنجرو دوبا مو دام سلام نوف أبا من خيتيتي يا أبا ليس خينيا وانا ما أقول الدبري خانا خيستي واني جارتين تيتو سراهيمة تجارتين تنتي يو دوغاتاتي ربي خيسو داد جارتي في لال وان براتي ودو متالي دويتي في ودو شورو اللي تأفلتي ودو خب اللي خيسيفي ودو قام اللي راديتي ودو سقرا اللي الرافوتي عبادة دمالي اتندكاتو ما اينيوتو صدركا اسين سيتاتو الرأيو فيادة بدي اينيو سقرا سرافو دمي ما اينيوتو اينيو خاتي كارتي كلا برا تعودن ديسو ما فيتي هذا تبر المو تبر جراتو هندن ديسو دوبا تناف دلا خنا ربين إيران ستري دلا لين إيران ستري إيران لين دلان ستري نما خنا لما ربين مالجين هن لباس لكم وأنتم لباس لهن إسلتشو ولي خفنا إن تلتجار سنك أبنيس أكنا مقول لا ديموتي قربان جارتين أبنيس أكنا مقول لا ديموتي إسالتشوهم بلتيك أباتني وجنجراتشون أكنا ما كفناتي خفنك أباتشون واحد وللرا ديبس قبنا قفامي إجلالك قفاميتي واحد رافي وليتولا تناب جتشا المينا ما قرتي حالا والانجراتو خيستي أكما أبانك يقرتي فودتين انتلتنا فودي مقالان بني سيقلا تناب جتشا إفجيجيري الريو أتي قرتي حالا بريدان تلتف برو ربين سكابي أكسي خنفياد أبدو نمني ستي آنون جرو tokko kan jirre beek haateetilleen simbaadhatu sirra teeyse ilmoon teetilleen kana warra gartee muuxannoo kanaa qaburraa gaafadhu if keeysa deebi'i ta'uu badhu waan isii gootellee dhiifama godhiitii araarama isii gaafadhu jennaan gaafiin sadeeysa akka jettu obboleeyyan medhageeffadha yaa shamarran yaa dardara keenya warra gartee fuudhee ilmoo dhabe yaa ta ilmoo dhabde يا أخي المودب يا أخي مستشفى دقي إفلالي المون دلتو جانين دقي فدو أبلي سخي دقي فدو آدتي أبلي سخي يكون أكيد إيانا ساخي ستي أنين كون إيغان غرتي صدركا إرتي جيسو جهيم بودتي لا من فودي لتشو إيغان فودي بودتي الموران أركن دوبا هاته أكان غرتي المودبين fittin usne waanin danda'uun sossooha godhee hospitaala dhaqee iflaalee duuba ati gartee nama ganaa ilmoo horkatuu miti bishaan kee ilmoon irraan uumamtu naan jaan eegaan akkana ta'ee je'itiin firraa garaa muree jaraas gadhiise kophaa hafe wandalaaxummaa bultii dhabee bultii tiyya diigee haa ta'u dhalaa gartee gaa ilmoo dhabaaf jechallee yoon isaan kan hiiku ta'e ilmi an ilma namaatiin nyaadhaaniin dhugaa fedhinnaan qaba gabbee haraamin dalagu ilmoo horkadhuu sarkadhe silaahuu ilmoon dhaltu naan ja'anii meetanuma gartee bishaan naa ooguftu ta'uu cuunarraa miiccu takka yaa rabbi naa razzaqi je'eetiin rabbii kiyya kadhadhe rabbiin intala ajaa'ibaa naa kenne jee mee dhaggeeffadhaa jara keenya akkasittiin intala tana fuudhe duba gaafaan intala tana fuudhu oduma gammachuu wajjin jiru kaatee isiin tun hoggaanii fi amata geeyse mee dhaggeeffadhaa hoggaa amata geeyse waa fidha geeyse isummaan intalti dhalaatun khawaa hedduu jira bar takka laal dhiigaatu raacitee ibshakkite takka haqisa takka miidhama waa fidha geeyse hospitaala deeyte hoggaa deeytu laalan namtichuma khalee jaabeera lama fuudhee ilmoo dhabee faranji takka hospitaala laalee ate nama dhaluu mijaaniin suni jaartii isaa tanaan Allahu akbar ilmoo garaa qabda jaaniin aboo warra gartee ilmoo dhabe cufa rabbiin ilmoon isaana haqananiisu ta dhugumaan bultii jaalattu isa bultii jaalattu warra wal jaalatu rabbiin ilmoon isaana hafaayu
يا ربي المنفاي يا ربي ورا والجالة خيل مؤدبي أكن دي قبل سواء الموتيف ميكا أقر والله وركنتي الدايا إسل ربين أرى ilmoo kenneefi isaafillee ilmoo rabbiin kennee duuba yaa warreen akkana waliin ta'aa jirtan rabbi sodaadhaa walin rakkinaa walin cinqinaa wal eebbisa isilleen if halaaltu innilleen if halaalu walii galle yoonii fi isilleen if laalte ilmoo dhabdee bultiisanii baate innilleen fuudhe ilmoo dhabe walin deebi'uu danda'an rakkoo takka illeen hin jirtu tanaaf waliin cadaabinaa jennaan ammoo rabbii keeysanirraa garaa murina ربي خيسن كدا خراب برباچسو والان سلي سبب غدا ميدغي انا ما خنا دوبا جارتين ساتون الموك ابدي خوتا اما نمتي خنو غني في انتلتي الموك ابد جانين وانا ما اجايب سيسو اكا اني هموتي اكا اني سببا الموتي بيرا لما هيخي قبان قبدو جاوب بليس خينجو صوبما دالان سر اودوك ابدي دغيسا هنجي وانا كسي قبان قبدو هنجين بكما فيتي هارفتو حماد افتغال والله قويا اسين سيبولتي وجين جارت الراي خانم من قدنا قندا اسي زيارة سيناتي وهندتي اوديسا سنچومت بيفدو اسين قبان قبدو ولما قلتو قراهن قبجتين اما قافا خاندوبا وهما نفقدو واللالي خرطكونين قمدا خرطكونين رفضا جي مالتو سيريفاجيس خلي مستشفان المون دلتونان جي المون دلو اركچون كي يخوني جارتين تيتون زينا غوتي الموتن في الدمله ان دلو جيتين بكتن تي وسواسني نسين جي جرخني مدغي فدار رب سداداتي دوبا هوري مي جرجري انتلتناس كي خاي زينا فوتي هنجوني مي خرا كرتي نور الهدى خنا دقيتين ددچ جاللا ينا دور فدي مي أك شريعة إسلام ما توام نافدامن غافد أتشبودان تركان فين فردا جي تركان فين إني فأتي فردا تمال تركان فين دخاني فر أدوني إسن كانت إيجانا أمانين بودة الشريعة وانهم تو إيجان بيخين بودة نين فردا جرو ونين سمو خيساك أبو جاوب بليس خين يخوني الموت نكيسين الموت يتاد إيجا خيانا لالني ياده أدون أتشين إسن هاغافة شوفين رفيجي ديبسا واني سيدي بفنو يا أبليس خان كينيا تدراتي واني بيخو قبتو ilmi namaa iimaanni isaa xiqqaachuun dandeettii rabbiin qabu isarraa dhokatuun haqiiqaa dhugaa iimaana rabbitti amanu jechuun maal ta'uu wallaaluun alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir isana uumeetu ilmoo horkataa fi dhaba khiyyaas isumaatu beeka jechuun wallaaluun kee tabakkatana si geesse iimaanni xiqqaate anin dhalu jechuun murtii akka ati firra gootuu si godhe duuba odoo qur'aana rabbii kana beeyte nabiyallaa ibraahim alayhi salaam amata meeqa booda rabbiin isaa kenneefi ama dhibba umriinsaa haati mana isaa amata 90 saara akkuma san zakariyaa ama dhibba 50 jiraate rabbiin ilmoo kenneef suuratu shuuraa keessatti rabbii waan juu dhageeyse obboleessa kiyya آية سديسة آية أفرتمي سديتيسة خيسة دك إلى سورة الشورى غجن عميم أكيد ربنا أكيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير الله أكبر أكيد آية إنهم ما ننسى موتمان دتي سمي ونجدو خنجرو تجور شفتي تلان موتمان تربيت دقيفت رب ما تكون دقي أخي لله ملك السماوات والأرض رب موتمان دتي في سمي ونجدو خنجرو شفتي تربيت ربي وان فدي أوما دقيفت دمي الممنا ما خنا خيسا المو لما ولين أرقم سيسو المو هم نتئرو المو إجان كبني خقران كبني كصوران كبني أوما فدي أوما ربين دقيفت يهب لمن يشاء إناثا خفد ربين دبرت تجابس خفد ربين ديرت تجابس خفد ربين ديرا في دلاس والكيس غوري تجابس تجي فدم إسا أمته ويجعل من يشاء عقيما خفد يشينا غود ديرا ساته دلا ساته نمني غرت بكتنا الرئيس أجنجو مالف أكس غوتي مالف جنة إنه عليم قدير نمني خيو المون خنف المون نتولتي في لك المون إنسان تولتو خنا كرمت هاجراتو سرابي خربين تكا علمو جلفتا تكا علمو سجلسا تكا علمو قد فتشو هندن ديسو
إسعاد سبيخ خسيومي ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير سبحانك انت لا تزكسي تإلمو جبي تربي تجبسه تإلمو نجالا ربي نمو قرآن ما دبيتنا جايبا دوبتنا بجيتشا يا أبلي سخين تدراتي ربين دنديتيك أبو خبير لما أتنقلت سنجان الراتا سديسات الرا ربين قرتي سرزقون دنديتي إفسيقرسيسي ilmi ma waan takka harkan jiru jecha rabbiin si garsiisi bakka sila rabbii kee shakkartu dhiifteeti jaartiin tiyezina goote jette jaartii tee waan rabbiin hin jaalanneen isii birratta duuba wallaala keeti wajjin odoo ifi irratti ragaa baatee jirtu ban namni tokko jecha ifii juu tokko if keessa deebi'u gaarii ta duraati iyyannaa tana keessatti obboleessi keenya maal ja'a jaartiin tiyyatun namaa wajjin alaaqaan qabdu mana sii malee dhaggeeffadhaani eega akkas taate reeqa eeysaan dhiiraa wal quba qaban sumaan ragaa bee takka talammeeysaadhaa jaartiin tiyyatun isiin beera lama gartee sababaa ilmootiif hiikuu kiyya hin beeytu tunis faaruuteeti sadeeysaa jaartiin teetuni bar odoonii fi laal akka dhuftetti ilmoo qabdee shakkinsi seenuu qabdi akka dhuftetti baay'ee takkaa kana keessatti yoo imaanni gartee namaallee kanama imaanni keetilleen irruute wanni baatii takkaa fi walama keessatti argama nama keessa waa uumuu mala takka talammeeysaadhaa intalti tun eega ilmoo qabde amata boota fudhadhu waswaasni ati arrasi dhufe kun eeysarraa dhufe duuba ta duraa waa hunda dura odoo waswaasattiin kunne rabbi kee sodaadhu kara khaaliqa keetii tawbaa deebi waan qalbii keetii yaadde kana jaartii teetana miskiintittiin tuqiniin achi boodaan eega rabbii kee shukrii sujuudde boodaan daddafiitii aqiiqaa godhi yoo dhiira taate hoolaa lama qali yoo dhalaa taate hoolaa tokko takka horbeeysa ammoo waswaasni kun bakkirraa si dhufe takka waswaasa shayxaanaatii fi halubbuu keetii kan sababaa mustashfaarraa gabaasaa siin jaan ilmoon dhaltu jan sanirraa si dhufuudhaatu si muti takkaahu warra keeysan keeysa aba hospitaala dhayxeeti ilmoon dhaltu siin jaan intalti tun ilmoo eeysaa fidde kara saniin illee si dhufuun mala rabbii tokkichaa beekanarra takkaahu saahibban keetiitiin si dhufuudhaan mala duuba ammoo wanni gartee sii fi warra keeysanii fakkaataa keeti cufarraa dhokate maal rabbiin tokkichi dandeeytiin kophaa baha dachii samiin tasaati waan fedhe uuma kafadhe ilmoo kafadhe masheena godha kafadhe ilmoo kennaafi kanaaturraa dhokate ummata kanaa cufarraa ammoo wani sidhaam waan waswaasa ja'anii fi yaada duraan sammuu keeysaa hospitaala dhaqee ilmoo tana laalaa irraa is fagaadhu odoo arra kaate ilmoo tanaan laala jettee geessite maaliif laaltaan lafaa kaate siifi jaartii tahin tuyetun illeen addaan bahinsaa dhufa idduu keetii fi idduu warra isaaniitti illee waatu uumama harkaan wal geessanii dhiinilleen dhufuudhaan mala duuba tanaaf wani sirra jiru waan dabarirraa ta'u badhu rabbii keetiirraa kadhadhu gartee naa deebi yaa rabbi naa dabali ilmoo naa dabalii kadhu itti fufi rizqiif rakkattee lilmee fi gartee kiniinaan hin jarjarin karaa jaartii teetiiti rabbi walissi haa dhaabu tana wani siif dhaamnu sababaa gartee ilmoon biraa dhufuutii wulii atilleen iimaanni kee raggaawee sirrii tahee akkuma san warri gartee haasittootaa qalbiin isaanii haa caccabxu qalbiin isaaniilleen ciramtee garaan isaanii haa hongawu haasida tanaaf nama gartee kheyriirraa dhageessurraa malee nama siif toltuu yaanne haasidarraa is fagaadhu jaartiin teetuni hadiyyaa rabbiin sii kenne waan isiin quban qabneen hadiyyaa ajaa'ibaa godhiif hadiyyaa ajaa'ibaa ta isiin quban qabne godhiif inumaa gartee yaadannu kanaatiin sadaqaa guddoo godhii gartee manguddoo fi gartee warra rabbi kadhatu yaami manatti ilmoo tanatti illee sigalee aqiiqaalee san godhii haasii tufanii warra kanumatti gartee waan rabbiin isaan muderraa gorsa fudhatee karaa gartee rabbii deebi'ee rabbii isaa shakkaru si haa godhu akkuma san fakkaataa kee warra gartee ilmoo dhabe dhiiraa fi dhalaanis ka gartee wal jaalatu ka sababaa ilmootiin adda diigamaa jiru cufa rabbiin ilmoo kennee fi rabbiin waliin isaan haa jiraachisu mega gaafii kanaati hanga walitti deebinu
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. qilleensi jaalalaa bubbisii halaala qilleensi jaalalaa bubbisii ilaala. Maashaa Allah sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Dr. Luwaawul Islaam. Rabbiin isinirraa haa jaalatu beekumsarraan beekumsa isinii haa dabalu isiniin jenna. Amma gama gaachana Islaamaatti tarkaanfanna. Gaachana jajjabaa ofiin itti fannu. Gaachana Islaamaa. Sagantaa kana keessatti gaafilee aduwwiin musliimaa yeroo hedduu irra deddeebi'anii gaafachuudhaan musliimoota ittiin dhamaasuu fedhaniif deebisaa quubsaa hayyoonni Islaamaa deebisan afaan Oromootti hiiknee isiniif dhiheessina. Gaachana Islaamaa. Gaachana jajjabaa ofiin itti fannu. Karaa lafaa ilmi waliin barsiifannu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair Dr. Zakir Naik. Jazakallah khairan Dr. Zakir Naik. Sagantaa gaafii fi deebisaatti seenuun duratti waa'ee kiyya xinnoo waan isinitti himu qaba. Bara 1996tti Yuunivarsiitii Kaalifoorniyaatti Islaamummaa qeebale. Wantoota akkaan Islaamummaa qeebalu na godhan keessaa tokko haasawa Dr. Zakiri. Osoo duraan barumsa kana dhageeffadhee silaata duraa caalaa hedduun gammada ture. Maasha Allah namoonni gariin badhaasa addaa kennamaniiran. Atammoo namoota waan san kennaman keessaa tokko. Silaa nama bakka inni jirutti faarsuu hin qabu ture. Amma gara gaafii fi deebisaatti haa deebinu. Yeroo kana haala gaarii fi saffisaan itti fayyadamuudhaaf namuu gaafii isaa mata duree irratti qofa akka xiyyeeffatu gaafadha. Gaafii keessan gabaabsaa maayikii duubaan seeraan hiriiraa. Walitti tuucha'uun hin dhaabbatinaa. Warri asitti argamnu hundi obboleewwan namummaati. Warri muslima hin ta'in kan asitti argamtan obboleewwan keenya. Kanaafuu isiniif dursatu kennama. Namoonni keessummeessaa jirtan kanaaf haala mijeessaa jaratu dursa argatuu qaba. Nama muslima hin ta'in waliin muslimoonni dhuftan yoo jiraattan akka hin qaanfanne jajjabeessaa. Gaafii haa gaafatan. Sababni isaa nama deebisaa haala gaariin deebisuu danda'uuf keessaa qabna. Warri muslimaa carraa hedduu qabdan. Kanaafuu warra muslima hin ta'iniif bakka gadi dhiisaa. Maayikiraafoonota sadiitu jira. Tokko duubarra warra dhiiraatiif, tokkos fuuldura irraa warra dhiiraatiif, tokko ammoo shamarraniif qophaa'eera. Kanaafuu gaafii yoo qabaattan maayikiraafoonota kana duubaan dhaqaa hiriiraa. Gaaffileen bifa barreeffamaatiin dhufan carraa lammaffaatu kennamaaf. Dura irratti gaaffilee karaa maayikiraafoonotaatiin gaafatamantu deebisaan itti kennama. Nama muslima hin ta'in kan haasawa guutuu obsaan dhageeffatee gaafii gaafatuudhaaf eegaa jirutu jira. Kanaafuu maayikii warra dhiiraa kan fuuldura irra jirurraa hin jalqaba. Obboleessa maqaa keetii fi dalagaa kee ibsitii gaafii keetis gabaabinaan itti aansi. And he waited this entire talk to ask his question. So at this time, I will go to the front mic in the males section and ask the brother to please state your name, your occupation, and then briefly state your question. Good evening, everyone. My name is Aditya and I'm doing my final year. Akkam ooltan isaniin juftinu maqaan kiyya Adaatiyaa jedhama. Chaayinaatti barata injiinaringii waggaa xumuraati. Hordofaa amantaa Hinduu ta'ullee gaafii tokko ka Islaamummaa wal qabatu tokko yeroo dheeraaf gaafatu barbaadaa ture. Gaafii kanaaf ammoo namni Dr. Zakir Naik caala deebisa naa kennu hin jiru. Akkuma dubbii kan keessatti ibsitetti Quraanii kabajamaan waggaa 1400 dur barreeffame. Kitaabota Rabbiin buufaman keessallee irra caaluu fi ammayyaawaa akka ta'e himti. Kanaafuu gaafii lamsiif qaba. Maaliif jalqabumayyuu kitaaba isaa kan hunda caala ta'e kan ergama jalqabaatti buusuu dhabe. Beekumsa hunda caalaa kan ilma namaa kennuudhaaf maaliif kan cufture? Gaafiin kalammeessolleen kanumaa walitti hidhata. Quraanii waggaa 1400 dur barreeffamuu isaa dursee ilmi namaa waggoota 1000 lakkaa'amaniif dachitanir jiraatee jira. Kanaafuu Rabbiin hunda caala rahmat qabees ta'e beekumsa hunda caala nuuf kennu kan maaf isaaniifis kennuu dhabe. Galatoome. The brother asked a very good question, very relevant question. Obboleessi gaafii gaarii fi barbaachisaa gaafate. Gaafii lama gaafate. Gaafiin lameenuu deebisaa walitti dhiyaate qaban. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif wahyii xumuraa fi goolabbii tana waggaa 1400 dura buuse?
maaliif guyyaa jalqabaa buusuu dhabe gaafiin lammeessootis tanuma duraatti wal qabatti ummanni waggaa 1400 dura jiraataa ture maal mudata qur'aana akka harkatan hin godhamne kanaafuu rabbi akkaan rahmata qabeessa eegate akkaan arjaa eegate ummanni duraan ture sun rahmata kanarraa akka hongawan maaliif godhaman gaafii bareedduudha. The people earlier before 400 were deprived. Very good question. Deebisaasiif kennuuf fakkeenya tokkoon fayyadama. Fakkeenyaaf ilmi kiyya abbaa akkaan doktora ta'uu barbaaddaami maaliif oolmaa daa'immanii sadarkaa duraa sadarkaa lammaffaa achi booda kolleejjii akkaan baradhu dirqama narratti goota maaliif qajeeluma kolleejjii meedikaalaa seenee akkaan baradhu nan goone je'ee na gaafate. An ammoo ilmi kiyya doktora fayyaa akkanaaf ta'u yoon barbaade qajeela kolleejjii meedikaalaa isa galchuun qabu. Dura bu'uurri isaa sirriitti ijaaramuusaa adda baafatuun qaba. Dura barumsa oolmaa daa'immanii baratuu qaba. Itti aansuun mana barumsa idilee seenee sadarkaa duraa fi lammadaa baratee qormaata dabruu qaba. Yoo qormaata saniin dabree bakka saniif ni mala ja'amee itti amaname qofa kolleejjii fayyaa seena. Haaluma wal fakkaatu rabbiin ol aane kan wantoota nuti arguu hin dandeenye hunda beeku kan beekumsa waa hundaatuu qabu waa'ee ilma namaatis ni beeka. Qur'aana keessa suuraa Ra'ad suuraa 13 aayaa 38 irratti likulli ajalin kitaab jedhe yeroo hundaaf kitaabaatu jiraa jedhe. Qur'aana keessatti kitaabni 4 maqaan isaanii himamee jira. Tawraat, Zabuur, Injiil fi Qur'aan. Haa ta'u malee kitaabban hedduun buufamanii jiran. Rabbi ilmi namaa guddachuu yookiin qaroomuu akka qabu ni beeka. Qur'aana yeroo jalqabaatti yoo buuse yeroo nabi aadamitti alayhi salaam yoo buuse ilmi namaa yeroo san jiru dhaamsa san hubatuu akka hin dandeenye ni beeka. Sababa kanaaf waxyii qur'aana dura buufame kan injiil ja'amu keessatti kan arra macaafa ja'aniin nuti macaafni amma jiru kun guutumatti injiila jenneen amannu garuu macaafa keessa bakki gariin tarii dubbii rabbii ta'uu danda'a. Macaafa san keessatti wangeela Yohannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 hanga 14 irratti Iyesuus Kiristoos nageenyi rabbii irratti haa jiraatu an silaa waaniin isinitti himu hedduun qaba garuu isin amma waan kana ba'achuu hin dandeessan. Inni hafuurri dhugaa wayita dhufu inni gara dhugaa hundumaa isin qajeelcha waan dhufuuf deemu isinitti hima inni maqaa kiyyaaf ulfina kannaa jedhe. Yeroo sanitti Yesus Kiristoos dhaamsa san ni beeka ture garuu ummanni isa waliin jiru san dhaamsa san hubatuu akka hin dandeenyees ni beeka. Kanaafuu ergamaan xumuraa wayita dhufu waan if dura mudatu isinitti himaa je'ee hordoftoota isaatti hime. Kanaafuu haaluma wal fakkaatu rabbiin ol aane ilmi namaa waxyii xumuraa fi goolabbii kan ta'e qur'aana yoom akka fudhatu danda'u ni beeka. Sunis waggaa 1400 dura ta'e. As far as the second part of the question is concerned, gara gaafii teetan lammadaatti hoggaa dhufu namoonni qur'aana dura jiraatan maal mudatan jette. Ilmi kiyya mana barumsa sadarkaa duraa yoo seene qormaata meedikaalaa hin qormaatamu. If he goes to higher school, inni qormaata sadarkaa duraa madaalu qormaatama. Gara sadarkaa lammaffaatti yoo dabrees gaafii sadarkaa lammaffaatu kan namaaf. Itti aansuun kolleejjii achirraayis kan birootti tarkaanfachaa deema. Waliigallee kanaafuu haaluma wal fakkaatuun dhaamsi bu'uuraa kan rabbi kitaabban hunda keessa kaa'e waxyii jalqabarraa kaasee hanga waxyii xumuraatti jiru wal fakkaataadha. Sunis rabbii tokkichatti amanuudha. Isa malee qaama biraa gabbaruu dhabuudha. Ergamaa jalqabaa nabi Aadam alayhi salaam irraa kaasee Nuux, Ibraahim, Muusaa, Ciisaa, Muhammad nageenyi rabbii hunda isaanii irratti haa jiraatu. Waanuma tokko barsiisan. Sunis tokkichummaa rabbiitii fi tawxiida. Inshaa Allah waa'ee tokkichummaa rabbii fi tawxiidaa xumura koonferansii kanaa irratti nin dubbadha. Deebisaasiif kan jeetiin abdadha. Gaafii keetiif galatoomi. Namni muslima hin ta'in kan gaafii gaafatu jira. Hayyee maayikii warra dhiiraa kan duubaan jiru irraa fuuna. Obboleessa maqaa kee fi dalagaa kee nuu ibsi itti fufi. Could you please state your name and your occupation, please? Good evening everyone. My name is Sanjeev. Akkam oltan hundi keessan maqaan kiyya Sanjii jedhama. Kaampaanii Laandimaark jedhamu keessa bulchiinsa keessaan hojjedha. Islaamummaan wal qabatee gaafilee muraasaan qaba. Garuu gaafii lama gaafatuun barbaada. Islaamummaan lammada dhalachuutti amanaa? Gaafiin lammaffaa ammoo Islaamummaa keessatti if ajjeesuun dhorkaadha. Namoonni hedduun Paakistaanii fi biyyoota Arabaa keessatti boombii ifitti hidhuudhaan dhoosanii namoota hedduu ajjeesutti jiran. Eenyutu waan akkanaatti isaan kakaase? Dhuguma isaan Islaamummaa hordofaa jiranii? Eenyutu isaan kakaase? Gaafiin tiyya tana. Who are the people they are motivating them? Whether they are really following the Islam or who is motivating them? That is my question, sir. The brother has two questions. The first question. Obboleessi gaafii lama gaafate. Gaafii duraa Islaamummaan irra deebi'anii dhalachuutti amanaa jedhe.
Gaafii lammadaa ammoo islaamummaa keessatti if ajjeesuun dhoorkaa eegate Paakistaanii fi biyyoota biroo keessatti namoonni boombii ifitti hidhanii dhoosuun namoota hedduumaaf ajjeesanii jedhe. Gaafii lama gaafate. Gaafii duraa tan islaamummaan irra deebi'anii dhalachuutti amanaa jettuun wal qabatee deebisaan jiru. Irra deebi'anii dhalachuu qofa gaafii jettu yoo gaafatte deebisaan eeyyan ta'a. Wanni nuti itti amannu ilmi namaa yeroo takka qofa dachii tanarra jiraata. Qur'aanni lubbuu isiniif kanninee gara dachii tanaa isin finne itti aansee isin ajjeefna. Sanbooda addunyaatti aanutti irra deebinee isin kaasna ja'a. Kun ammoo qajeelatti waan veedaa keessatti ibsame. Rigveedaa kitaaba 10ffaa yoo dubbiste waa'ee punarjanam dubbata. Punar jechuun kan itti aanu jechuudha. Janam jechuun ammoo jireenya. Kanaafuu veedaan waa'ee punarjanam yookiin jireenya itti aanu dubbata. Garuu akka carraa tahee warri hinduu hedduun hiikaa punarjanam kana akka faallaatti hubatan. Punar jechuun kan itti aanu, janam jechuun jireenya. Nuti musliimoonnis jireenya itti aanutti ni amanna. Punarjanam ja'amus irra deebi'anii dhalachuu ja'amus rakkoon qabu. Haa ta'u malee warri hinduu hedduun filosoofii samsaaraa ja'amutti amanan. Jechi kun jecha afaan sanskiriit hoggaa ta'u samsaaraa jechuun dhalachuu du'uu jechuudha. Irra deebi'anii ka'uu jechuudha. Marsaa dhalachuu du'uu jechuudha. Yaanni samsaaraa yookiin irra deebi'anii ka'uu kun veedaa keessatti bakka takkatti illee argamu. Wanni isaan akka ragaatti dhiheessan yaada Baagawaad Giitaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti argamu kana. Akkuma ilmi namaa uffata moofaa ifirraa baasee haarawa uffatutti lubbuunis qaama moofaa ifirraa darbitee qaama haarayaan dhuftii ja'a. Yaada kanaan wal qabateetis Baagawaad Giitaa hin mormu. Uppanishaad keessatti ibsamee jira. Akkuma buuqataan meerarra deemee meera biraatti caha ja'utti lubbuunis qaama biraa fudhatti yaada ja'u yoo ta'e rakkoon qabu. Hiikaa kitaaba veedaa yoo fudhatte waa'ee irra deebi'anii dhalachuutii miti kan dubbatu. Waa'ee punarjanam jireenya itti aanuu qofa dubbata. Islaamummaanis waanuma wal fakkaataa dubbata. Garuu hayyoonni hinduu hedduun hubatuun itti ulfaate. Ilmi namaa akkamitti rakkoo waliin dhalata? Ilmi namaa akkamitti naafa tahee dhalata? Gariin namaa fayya qabeessa tahee dhalata. Gariin ammoo naafa tahee dhalata. Gariin maatii dureessaa keessatti dhalata. Gariin maatii hiyyeessaa keessatti dhalata. Warri hinduu haala kana haqa dabsuu ja'aniin Rabbiin akkamitti haqa akkanatti dabsa yaada ja'urraa ka'anii tiyoorii samsaaraa ja'u karaa godhan. Tiyooriin kun veedaa keessatti bakka takkatti illee argamu. Veedaan kitaabota amantii hinduu keessaa isa irra ol aanaadha. Amantii hinduu keessa kitaabota simiritii fi shuritii ja'amantu jira. Simiritii jechuun kitaabban ilma namaatiin barreeffamani. Shuritiin ammoo veedaa fi uppaanishad kan of keessaa qabuu fi dubbii rabbiiti ja'amanii fudhataman. Namni gariin maaf maatii dureessaa keessatti dhalata. Gariin maaf maatii hiyyeessaa keessatti dhalata. Gariin fayya qabeessa. Gariin fayya dhabeessa maaf ta'a. Yaada kanaaf deebisaa argachuun waan itti ulfaateef tiyoorii samsaaraa ja'amu kana tolfatan. Islaamummaan wal qabatee Qur'aanni suuraa mulku suuraa 67ffaa aayaa 2 irratti alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata Rabbiin isa du'aa fi jiruu uume kamii keessantu dalagaa akkaan tolchee dalaga jechaa laaluu fi jedhe. Jireenya amma jiraataa jirru kun isatti aanuuf qormaata. Nuti daa'imni hundi badiirraa qulqulluu tahee dhalata yaada ja'utti amanna. Macsuum tahee dhalata. Fayya dhabeessa ta'us, fayya qabeessa ta'us, maatii dureessaa keessatti dhalatus, maatii hiyyeessaa keessatti dhalatus qulqulluu tahee dhalata. Rakkoon hundi ilma namaatiif qormaata. Akkuma Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Baqraa, suuraa 2ffaa aayaa 155 irratti, akkasuma suuraa Anfaal, suuraa 8ffaa aayaa 28 irratti ibsetti sodaan, beelaan, qabeenya isinirraa hir'isuun, namni isinirraa du'uun, akkasuma midhaan isinirraa baduun isin qormaatuuf jiraannaa jedhe. Suuraa Anfaal suuraa 8ffaa aayaa 28 irratti horiin keessanii fi ilmaan keessan fitnaadhaa jedhe. Bakka tanatti wanni hubannu Qur'aanni ilmaan keessan qormaata nuun jechaa jira. Daa'imni tokko yoo naafa tahee dhalate daa'imni sun abbaa fi haadha saniif qormaata. Abbaa fi haati namoota gaggaarii ta'uu danda'an, namoota rabbii isaaniitti amanan ta'uu danda'an. Tarii rabbi qormaata dabalataatiin isaan qormaatuu barbaade ta'a. Daa'ima naafa ta'e eega isaaniif kanneen booda abbaa fi haati sunniin rabbitti ni amanan moo ni kafaran kan jedhu laaluuf qormaata kenname ta'a. Rakkoon takka ilma namaa wayita tuyxu. Rakkoon sun tarii adabbiidha yookiin qormaata. Wanni gaariin tokko yoo jireenya kee keessatti si mudate tarii wanni sun badhaasa yookiin qormaata. Kana jechuun yoo rakkoon takka nama tokko mudatte wanni sun adabbiidha jechuu miti. Tarii adabbii yookiin qormaata ta'uu mala. Wanni gaariin jireenya kee keessatti yoo si mudate tarii badhaasa yookiin qormaata ta'uu danda'a. Bakka ilmoo naafaa tanatti rabbi abbaa fi haadha san qormaataa jirata. Tarii rakkoo tana boodaas rabbitti ni amanan ni laata. Daa'imni rakkoo qabu eega dhalateen booda maatiin muslimaa amantii laafaa qaban maaliif daa'imni kiyya qofti rakkoo waliin dhalata? Maaliif daa'imni kiyya qofti dhibee waliin dhalata yoo jette rabbi si qormaatutti jira.
namoonni amantii gaarii qaban rabbiitu kana murteesse ta'us rabbiin galatoomfannaa ja'an yoo qormaanni guddaa ta'e badhaasnilleen akkasumatti guddaadha qormaata digrii jalqabaa dabruun salphaadha garuu qormaata MBBS dabruun haalaan ulfaata qormaata MBBS ja'amu bira dabarraan maqaa kee duraan kabajaa doktor ja'u itti dabalan sadarkaa guddaadha adaduma qormaanni dabaluun kabajaanis dabala kanaafuu rabbi namoota garagaraa haala garagaraatiin qormaata daa'ima haala sanniin dhalate warri hinduu akki jiru daa'imni kun jireenya isaa kan duraanii keessatti haraam waan dalageef naafa tahee dhalatee ja'an waan kanaaf ragaa biraa dhiheessuu dadhaban yoo waan gaarii dalagde fayya qabeessa taatee dhalatta kanaafuu warri hinduu yaanni isaan dhiheessan ilmi namaa jijjiiramaa dhalata akka hinduutti uummanni dachira jiru hundi obboleessa keeti yeroo tokko tokko bineensaas taatee dhalatu dandeessa yeroo tokko tokko allaattii taatee dhalatta yeroo tokko tokko hantuuta taatee dhalatta yeroo tokko tokko ammoo balballaa yookiin bararoo taatee dhalatta yeroo tokko tokko ilma namaa taatee dhalatta ilma namaa tahanii dhalatuun sadarkaa isirra gaariidha akka ilma namaatti yeroo torba dhalatta waa'ee qormaataa irratti yaada kennuun waan itti ulfaateef filosoofii kanaan dhufan daa'imni maaf hiyyeessa yookiin dureessa tahee dhalata maaf fayya qabeessa yookiin dhabeessa tahee dhalata ja'anii gaafatan haaluma wal fakkaatuun namni hiyyeessa tahee dhalates qormaatamutti jira dureessi zakaa kennuu qaba namni qabeenya hisaabaa ol yookiin waa warqii giraama 85 bituu ol kuufatee qabu qabeenya qabu keessaa dhibbeentaa 2.5 wagga waggaan zakaarraa kennuu qaba hiyyeessi qormaata kanaan qabxii guutuu argata hiyyeessa waan ta'eef waan kennu waan hin qabneef dhibba keessaa dhibba argata nuti garuu laalaa kana hiyyeessa namaan jenna hiyyeessi gama zakaatiin dhibba keessaa dhibba argata dureessi yoo guutumaan guututti ifirraa kenne innillee ni argata garuu kun akkas ta'uu qaba je'ee zakaa walakkaa qofa yoo kenne qabxii hir'uu argata tarii zakaa guutumaan guututti hin kennu ta'a qormaataatu jira haa jennu qormaanni sun ammoo laafaa yookiin ulfaataadha ni gadditammoo ni gammaddan hiyyeessi gama zakaatiin dhibbarraa dhibba argata kanaaf ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam dureessarra hiyyeessaatu jannata seenuuf carraa guddaa qabaa ja'an nuti garuu laalaa hiyyeessa namaan jenna nuti hundi isaaf gaddina silaa gadduun hin barbaachisu kunoo gama zakaatiin dhibbarraa dhibba argatee jira dureessi garuu sadaqaa kennuu qaba zakaa kennuu qaba qabeenya argate sanirraa ni gaafatama akka islaamaatti dachii tanarratti yeroo takka qofa dhalanna takka duunaan guyyaa qiyaamaa kaafamna saniin irra deebi'anii dhalachuu yoo jettee rakkoon qabu punarjanam jettee yoo yaamtees rakkoon qabu nuti jireenya du'a boodaa jennee yaamna garuu haasa'umaaf jecha waan hayyoonni hinduu ja'an osoon sirraa fudhee yeroo tokko tokko bineensa yeroo tokko tokko ilma namaa taatee dhalatta yaada je'u haa fudhannu obboleessa gaafii takkaan si gaafatu barbaada wagga waggaan lakkoofsi ilma namaa kan dhalataa jiru dabalaa jira moo hir'ataa jira dabalutti jira moo hir'ataa jira dabalutti jira baay'ee gaariidha hammeenyi dachii irratti ilma namaatiin dalagamaa jiru hoo dabalaa jira moo hir'ataa jira I can't hear you. san dhageenye hir'ataa jira moo dabalaa jira dabalaa jira maal jette dabalaa jira dabalutti jira baay'inni ilma namaa dabalaa jira hammeenyis dabalaa jira osoo filosoofii warra hinduutiin waliigalleehuu silaa adada hammeenyi dabaluun lakkoofsi ilma namaa hir'atu qaba ture So therefore, I believe in kanaafuu an kitaabban hinduu warra sadarkaa gurguddaa qaban san fudhatuun filadha wayita chinaayitti konferansii jalqabaa qopheessinee haasawa taasisetti bara 2004tti waa'ee walfakkeenya islaamaa fi hinduuzimii irraa dubbadheetiin ture veedaa keessa waa'een tokkichummaa rabbi akka jiru sanama gabbaruun dhoorkaa akka ta'e haasawa godheetiin ture kanaafuu waan kitaabban keessatti walfakkaataa ta'e ni hordofna marsaan irra deebi'anii dhalachuu yookiin samsaaraa veedaa keessatti hin argamu filosoofii hayyoonni hinduu waa'ee namoota rakkoo waliin dhalataniif qopheessani kanaaf ammoo deebisaan islaamaa maal akka ta'e sitti himi kunoo because they could not justify why human beings are born poor or healthy, which I've given you the answer in Islam. Ifaan golgoloyne kadukkana mooyu ilaahin nuuf ibsee ka hunda dandayu akka dharri cabdee dhugaan ifabbayu nuura alhudaan ifee rabbiin nuuf akayu. Masha Allah hayyuu islaamaa guddicha Dr. Zakir Naik rabbiin beekumsarraan beekumsa si yaa dabalu. Fedhii rabbiitiin sagantaa guyyaa har'aatiif qindeeffannee asumarratti goolabna.
hanga sagantaa itti aanu walitti dachaanutti nagaa rabbii keessanuuf jiraadhaa jiruu qananii keessa qubadhaa milkii duniyaa akiraa argadhaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. نور الهدى صورة قلبي مسلمة صورة قلبي مسلمة